إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دعوتوتا إنك بجمتوتا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برمس كنا برمس بلوغ المرام برمس دقدمي سقلفاران ولتي دي بنجر أيام ربي كنات. برمس كنا كتري كيستي حديث علي متى قيسا مرة تقجته لالي مرة تكون على لما اتديبون سدي اتديبون. ابن القيم الجوزين سنة رسولا كيسا متى قلانو البتة تنجرو ججرة لالي جرة متى دري براتي ويتوالدت ديبينو متى دري نرى كيفية مسح الرأس أكمت متى ترى تك كيفما جن كان أكمين كيفتان أكمين تاتني ججرة لعل إن شاء الله تعالى. عن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه، عبد الله بن زيد بن عاصم جرم المازني رضي الله عنه شهد غزوة أحد وما بعدها. صحابتي كن لولا غاف أحد رسول ولين ديمو جلقبه أتش بودا. واختلف في شهوده غزوة بدر، غزوة بدر لولا غاف بدر انجر منجر الرت والعلماء الإسلام رسول الرا حديث وضوء إسنوهم حديث أما كيس جركنا. وعدة أحاديث ذكر ابن الملقن أنها 48 حديثا، حديث بائهم حديث أفرتمي سديت جدان ابن الملقن رحمه الله. اتفق البخاري ومسلم على 8 منها، حديث سديت بخاري مسلم اتوليقلا. ولما غزا الناس اليمامة قافا زمن أبا بكر قافا يمامة مسيلمة الكذاب صحابا لولا لولا سنديمي وحشي بن حرب ولين نمني مسيلمة أجيسي عبد الله بن زيد بن العاصم كان وقتل إن رضي الله عنه يوم الحرة قافا والرشام مدينة فني مقالا مدينة كنويررا زمن يزيد بن المعاوية وقا جهاتمي سدفا قافص رضي الله تعالى عنه. مال جد دوب إني في صفة الوضوء صفة وضوء رسولا والتهم مال جد قال ومسح صلى الله عليه وسلم برأسه رسول متى إسك يسيج فأقبل أي بدأ بمقدم رأسه جلق أبي جد فندر متى إسات الراجل قبل بكم أما كوفيان تيجي أولتو كان فندر متى إسات جون أسر راجل قبل جد أقبل جدو معنى كنان هيك وأقبل بهما إلى جهة قفاه حركة كان لمان كرا جهة قنية إساء سيأتي غردلين أقبل يجون أي بدأ بمقدم رأسه الذي يلي الوجه جلقب متى إساء كرا فولت آنو كنان جلق أبي جدو قبل جدون فالا دبرات دور جدو فالا دوبات كدر وأدبر أما اللي أي رجع بهما من دبر الرأس دوب متى إساتي حركة كان لمانين أسجرغل أسديدي أي بدأ بهما حركة كان لمانين أسديدي من جهة دبر الرأس كرا دوب متى إسات الرأس ديدي إيج متفق عليه حديث متفق عليه لا جانين. وفي لفظ لفظي تكت أمو مال جدا بدأ بمقدم رأسه رواية دراسة تنفس لارا واوي مطلق جمع كنتي ترتيبا كنتو رواية تنفسر. حافظ ابن حجر رحمه الله وانني في ديف سننفسره في فكات بدأ بمقدم رأسه فندر متى إذا كان أنجل قبيتي حتى ذهب بهما هجر كسلم أن انديمت إلى قفاه كرا قنية إذا قنية دوب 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 متى كان أنجل هذا مرمت سين ثم ردهما إيجسي هرك سلمان ديبسي إلى المكان الذي بدأ منه بك الراجل قبي بك الراجل قبي أس بك رفنز عادت نمت بكلو جل قبو كنا أس الراجل قبي إيجسي هرك سنين غرسي أس بك كانت ديبي إيجي هرك سلمان أست ديبي إيج أكنان هي كان ديس رواية دراتف رواية لمو كنا وليقل شوف واو مطلق جمع كنتي ترتيبا كنتي جاني رواية قد أنتو كنا رواية الآن سنفسرا ورسنين ألا فسر الله إنجرا إلا الله إن شاء الله تعالى فقه حديثا كيست أديوني متفق عليه دا أديوني ديرا دا حافظ ابن حجر رحمه الله بك مرادات الرقبابات أكو مزدورة دبن حديث عثمان أصلي قدت حديث علي اللي سلا ديرا دا الرقباب سته. Hadiisni Abdullah ibn Zayd ibn Aasim kun illee dheeraadha, irraa gabaabsatee bakka muraadaa qofa keessaa fudhataa jira. Lafziin gad aantu Bukhaarillee Muslimillee dhalachuuyyu وفي لفظ لهما. ولعل غرض الحافظ من سياق هذا اللفظ تفسير الإقبال والإدبار، وأني إني تقد أنت تنا دبتيف أكما جنة رواية درا كيستي أقبل وأدبر جده. سلا أقبل ججون أكا مراداتي حديثك أن فقه حديثة كيستي دبنا إن شاء الله تعالى سن دبتا. مالك إن الحديث دليل على وجوب استيعاب الرأس عند المسح. هذه متى ملو ولنقون شرط إلى ويتا سجو ويتا متى قيسني ججو كنا دي. جلقب الراقة دماتي أوفن إساري والهاقو في مريار كوني متى إسا إمام مالك فاجره إمام أحمد فاكنا جاني وابن كثير لقوله مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر. ما ججو مراد قرآن برؤوسكم جتجئ كان بائن إلساق أجل أنجركم إلساق أجل متأنسو والرقري والتبعيض جدون تجرى شافعي فأجل حنابلة فأجل يجزئ مس بعض الرأس متى غريو قيسين جركني. بل عند الشافعية يكفي ما يقع عليه اسم المسح وإن قل هدف يودك ولو بعض شعرة جرى نسان أسو چنار فإنسان تهجرة بحديث المغيرة حديث مغيرة قرقان إساني حديث المغيرة رسول وداتني دي فمسا بناسيته وعلى الإمامة سمو إساتنا قيسي إيقسي أمام الرق قيسي جرى رقان إساني كان. قالوا هذا يمنع وجوب الاستيعاب كنيري متى ملو والإنقوين دوقا جدا متى ورا الإنجين. والحق أنه لا دليل فيه دبين دوغان أمو كني رقاته هندن دو جدا والإنجين ججرت مالي وصو دبيني رسول بكسنتي سمو قفرت جيفتن ججون كجرات تاي إيه دوغا وفي أمو إمام الرسول قيسي جد بكسلا متى قبر قيسو إماما إساتر قيسي رسول متى والإنجين ججو كنا دبين كان بريدة متى والإنجه تقاري أكنا من قرينا ما بشان أكنا تقي أكنا تقلا والرفقه دراني من قدون نفايو أرقتن بفكنان دلك سنيمت بريد نكن الحديث دليل ولا صفة متى الرأس أكاتا متى اتقويسان كنا أرقسي سادوهني سنمالي جلقب متى تر خاسيتي دوبا قنية إساتي أوفي كنو بفكنان جلقب متى جيتون أسي أكن أسر جلقبت أسر أوفي دوبا قنية كان جيسي دوبا قنية كان الرأ fidee bakka kanatti deebisa asirratti bakka irraa jalqabe kanarratti deebisa kun tokko bifa kanaan qoyyifamaa maaltu san kenna bada'a bimuqaddami ra'si hatta dhahaba bihimaa ilaa qafaahu thumma raddahumaa ila almakaani alladhii bada'a minhu ga jedhu kan jechi lammaffaan tafsiira iqbaalaa fi idbaaraa keessatti an yabda'a bimu'akhkhari ra'sihi duyda duuba mataa isaatiin jalqabaa jedha warri raawiin mutlaqa jemmii maalii amma jenne kana kan dubbatin ka tartiiban kennitu hin jedhin asirraa jalqaba asirraa jalqabee karaa fuulaa as deema karaa fuulaa as deemee eegasii fuula kana gubbaa as gubbaa dhufee bakka mataan itti dhaabatu kana asirraa duubatti deebi'a akka amma isin argaa jirtan kan lama kun maal qabate warri kun fa aqbala biyadayhi wa adbara riwaaya jettu tana jalqabate fuula isaa lamaanin as garagalee eegasii achi garagala jedhe as garagala jechuurree haqiiqatti asirraa kun garana karaa fuulaa kana deemu iqbaala jechuun dura kanaan iree fuuldurri namaa karaa fuulaa kana. أما اللي حديث ربيع بنت معوذ تجد أنتمال جدا أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه مرتين متى إذا ترى لما قيسي جدا وفي حديث أم عبد الله بن جعفر نما جد مجرى ضعيف حديثني بدأ بمؤخر رأسه ثم بمقدمه جدا له أرسل دور الله دبرنا ديفني كن ضعيف جنين دبرسيني حديث علي وتقرانه جلقبا متى دوب متى إسات الرجل قبيت إيجاسي كرا دور متى إسات تتري جت روايان سن وري أكم تدورا جنو جلقبا سرا جلقبا وري جنو واسده نديس أما ربيع كنا في حديث أقبل وأدبر جنو كنان الرا جواب توكو واين ترتيبا كنتو مطلق جمع كنتي رواية دراتو رواية واوي تنفسري جدا واني إن إقبال دورة دبتيف تفاؤلا في أتشي غرغل الرا أسغر غلج آلا جدان تاككم لما فهم إقبال في إدبار كن أمور إضافية ووهيت إركزاني وهي بيكا أكنا نتشي غرغل أسغر غلين كوني هم بيكم أسغر غلج جتشو وانم نتشي غرغلو أتشي غرغل جتشو وانم نرى غرغل ماري أسر إقبال كان كنو بدأ بمقدم الرأس جتشو أمراني جاني. Sadaffaan annahu yuhmalu qawluhu aqbala alal badaa'ati bilqubuli, fuunduraan jalqabe jechuudha, duuban jalqabe jechuudha, akkana jechuun hiikan. Kun warra usuulaa biratti dalagaan tokko bakka irraa jalqabamoo waamamamoo bakka itti dhumuu waamamaa jechuu irratti khilaafa jira. وذلك لأن مخرج الطريقين متحد، adeemni duraatii fi kaboodaallee rachuu muttafaq عليه راوين مراتو tokko jedhanii waliin barbaada. وقد ورد في سنن أبي داود من حديث المقداد بن معدي كربة، maal jechuun dhufa؟ قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ، رسول ودات أرجج، فلما بلغ مسح رأسه، بكا متى قيسا قبا ويتقو، وضع كفيه على مقدم رأسه، متى إسا harka isaa shanacha kana kaa'e jedha. Jalqaba mataa isaa gubbarra kaa'eet akkatti oofe jedha، حتى بلغ القفا، haga qonyee gahutti. ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه، eegasii harka kana lamaan bakka irraa jalqabe kana asiitti deebisee jedha. Akkanatti akkatti duuba kana oofe, qonyeen gahee, qonyee sanirra asitti akkatti deebisee jedha, achitti deebisee jedha. فإن قيل بالترجيح، yoo hadiisni wal caalchifna ka jennu ta'e، riwaayaa muttafaq alayhitu caala ka hadiisa Rubayya, hadiisa Abi Daawud ka amma dubbanne kana mararra, hadiisa Tirmizii kana mararra santu caala. Hadiisa Rubayya binti Mu'awwidh keessa akkuma jenne Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Aqiil nama jedhamu jira. Isa kanaan karaa widii isaatiin illaaffisan. Maarree caalan maali? Harka maraa asirraa jalqabanii duuban dhaqu akkuma dubbanne. Warri gariin ammoo ka akka Imaamu Sana'aanii fa رحمه الله تعالى asirraa jalqaban, qonyee tanar kunu asirraa sammuu tanarraa jalqabanii, yoo idbaara ka jennu taate akkatti karaa duubaa deemanii, Imaamu Ahmad illee jecha kana jedhanii, achirraa asitti fidanii fuuldura fuulaa eegasi asirratti dhaabanii. Warri gariin ammoo asirraa karaa duraatitti oofanii iqbaala jenne, asirraa karaa duubatti deemnee idbaara jenne, qonyerraa asitti deebifnee qixxee sammuu kanarratti dhaabanii. Karaa kanaan maal taare? Afur ta'a. Ufiirra caalan ka durarraa jalqabanii duubatti oofanii, duubarraa as deebisanii fuuldura mataa karaa fuulaatti irratti dhaaban kana. ما الحكمة من مسح الرأس؟ Maa inni bu'aan ammoo mataa akkanatti quyyisuu irraa? Maal inni bu'aan? Mataa waliin ga'u. Mataan namaa kun akkuma namni marruu beeku, karaan jihaa duraa kun karaa fuulaa kan as ciisa. Karaan duubaa kun immoo karaa qonyeetitti, karaa mormaatitti asii achi gad ciisa. Wayita asirraa achi quyyisu, ka inni gad ciise kana fuularra, ka karaa kanaan gad ciise kana karaa keessaa quyyisuu isaati. Wayita karaa qonyee tare ammoo gubbaa mataa isaa quyyisuu isaati. Wayita achirraa as deebisu, ka karaa qonyee ciise kana jala isaa, keessa isaa, hundee isaa quyyisu. Ka karaa fuulaa jiru kana ammoo gubbaa isaatirra quyyisu. Hikmaan kanaafi dhufillee ammallee takraara miti, kun tokkochima. Tokkuma jedhamee lakkaa'ama. Jalaa fi gubbaa godhuun kun waytuma takkaan lakkaahamaa. وهذه الصفة ليست واجبة، bifa kanaani quyyisuun kun waajibaa miti. Dalagaa rasuulaati, bifa fedheenu yoo ka mataa quyyisu taate walumaa naa ga'u malee bareedumaa. وقد ذكر النووي أن هذه الصفة وهي الإقبال والإدبار، إمام النووي رحمه الله harkaan achi fuulat duubatti deemanii duratti deebi'uun kuni nama mataan irra jiruufi jedha. Nama mataan isaa moluu, ka mataan irra hin jirre, ka yookaan haadate, bifa kanaan quyyisuun homaa faayidaa wayiitu ittiin jiru. Maaliif? Akka yaada isaanii mataa rifeensi inni ol qabee qaqqabu ka jalaa irra isaa inni quyyisu hin jiru, silaa inni molu yookaan immoo qulullu maaltu barbaachisaa jedhanii. والحق، dubbiin bareenni ammoo sunnaan rasuulaa qulullu lakki ka mataan irra jiru molu jechuun addaan hin baafne, bifuma saniin quyyisutu irra caala. الأصل أن المرأة كالرجل، asliin dubartiilleen akkuma dhiiraati. Waan dhiirri dalagu dubartiilleen hin dalayti. Akkuma dhiira isiilleen mataa ufii qoyyifatti. Wanni shari'aan dhiiraa dubbate dubartiillee isumatta. Ka dubartii shari'aan dubbate dhiirallee isumattaya. Dubartiillee akkasuma qoyyifti. وقد ذكر البخاري تعليقا عن سعيد بن المسيب أنه قال: المرأة بمنزلة الرجل تمسح على رأسها. إمام البخاري صحيح isaa keessatti حديث علقee fide، سعيد بن المسيب سيد taabicitootatirra dubartiilleen akkuma dhiiraati, mataa isii akkuma dhiirri qoyyisu qoyyifti. Mataan isii fakkeenyaaf yoo ka shurrubbaan karaa duubaatitti gacciisu tahe, asirraa duubatti hin deemte, kanu barbaanne mataadha waan ta'eef rifeensa miti, dakasanii kun mormaa gadi ceekuu gadi. Dakarraa ol deebisi, asiin fuularra gachiibsi miti. Bakkuma jiru mataan irra jiru kanarraa hayni deebi'e haa deebi'u, kaafellee haa hafu, asumaan ufirra as deebifti dubartiin qalbisa. Ka dakaa san ol deebisi, ka dakaan gadi bu'e, ka yookaa dakaan duyda gadi dhaqe, ka yookaa ceekurra ga'u, reelmi namaa rifeensi isaa wal tara san deebisii miti. Ka Rabbi dubbate mataa quyyisuu malee rifeensa quyyisuu miti. Mataan buqqee tana. Rifeensi waan sirraa gad jige kana. Ka ati quyyiftu kam ree? Matama kana akkanatti laal. Asirraa dhayxeeni qonyeen geettee, qonyee sanirra as deebiftee, bakka fuula irraa shurrubbaa dhawuu jalqabde kana irratti deebi. Yoo mataan diqqaa ka ta'ee ol deebi'uun aanju taate, yoo ol deebifte homaa rakkoo hin qabu. Garuu mataa malee ka quyyifamu rifeensa miti. وقد أخرج النسائي في باب مسح المرأة رأسها، dubartiin mataa quyyisuu keessatti hadiisa Aishaadha رضي الله عنها. Aishaan sifa wudu'a rasuulaa wayta dubbattu akkana jette: وضعت يدها، harka ufii keette Aishaan، في مقدم رأسها، jalqaba mataa ufii kanarra keettete، ثم مسحت رأسها مسحة واحدة إلى مؤخره، asii achi marra matakka qoyyifte. فهذا يدل على كيفية مسح المرأة رأسها وأنها مثل مسح الرجل وأنه مرة واحدة. Akkuma dhiira tarama takka quyyifti, akkuma isaa jalqaba irraa qabdee karaa qonyee deemti, qonyee irraa as deebiftee jalqaba mataatitti geessiti. ورأيت في مسائل الإمام أحمد لأبي داود قال: سمعت أحمد سئل، إمام أحمد قافتم، كيف تمسح المرأة رأسها في الوضوء؟ dubartiin mee akkam mataa ufii quyyifatti wayta jedhaniin. فقال هكذا، إمام أحمد akkana dalage: harka ufii ووضع يده على وسط رأسه، qixxee matarra kaa'eet asirra kaa'e laal tamasaharii fi tana dubbanne san، ثم جرهما إلى مقدمه، akkana karaan duraa kana harkiseet, eegasi harka garana deebisee bakka itti deebise kanaan gaheet، ثم جرهما إلى مؤخره، karaa dhumaatitti achi oofe, eegasi bakka irraa jalqabe kanatti deebise. Masaa afraffaa, quyyisa afraffaa tareefuu tana argisiisa isiidha. والذي يظهر لي والله أعلم أن ما ورد في حديث عائشة أقرب إلى السنة، waan hadiisa Aishaa keessatti dubbatame santu irra sunnatti qalaayaa. Akkuma dhiiraa sanii siilleni. أما الضفائر، shurrubbaan، فالأظهر أنها غير داخلة في المسح، quyyisaa kana keessan seentuu. Ka ceekurra gadi jige, ka duydarraan gattare, mas'ii kana keessan seenu. Maali? لأن المسح متعلق بالرأس، quyyisaa ka jedhamu ka Rabbi dubbate mata. Mataa jechuun ammoo ما ترأس وعلا، waan sii ol jiru, kasirraa gajjigee duydarra gajjige, ka ceekuu lamaanirra gamaa gamanaan gajjige, bakka silaa Rabbi mataa jedhee waajibummaan dubbaterraa ka gubbee لا يسمى رأسا، mataa jedhamee lakkaamu rifeensa malee. والأحاديث نصت على بداية مسح شعر الرأس بناصيته وانتهاء بقفاه، shari'aan ka dubbatte mataa wayta quyyifamu sammurraa jalqabee bakka rifeensi aadaa itti biqilu kanarraa jalqabee qonyee jette. Kadhaqii duydarraa fuudhi, kadhaqii ceekorraa fuudhi, sun rifeensa bakka san gahe keessan galuu, musammaa ra'sii keessayyuun seenuu, shacra jedhama afaan arabaatiin. Nu amma mata malachiin waa jennu malee, kun buqqee mataa, kun rifeensa waan namarratti biqilu kana. Akkaataan masii ra'sii, akkaataan mataa itti quyyifatan karaa tokko ka ta'e jennee dubbanne hadiisa Aliyyi keessatti bifa kanaan quyyifatama. Daawwattoota teenna kabajamtoota, darsii biraatiin aga walitti deebinutti nagaha Rabbii keenna keessa nuu tura. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.